Namichi ofirraa du'e bakka rabbiin sararatanyaa sana godhe bar. Wallahi maakii experience qaba akka akkoo xiyyaa fiichee akkas. Kan godha qoyi. Wal dhagaa wal dhagaa jechuun gaafii wal deddeebisaa. Dhagee dhagee. Asiin asiin yookuun. Amma surreedha jedhee godhata kan akkanatti irra ciccitteetiin jette rabbi jedhi aluma oola kan namichi. Ofii abbaa qabeenyaa fakkaata osoo jiru biratti surreen irra ciccitti. Dhagee. Jaarsa duraa san jechuudha. Gaafa dura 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 yaadatta. Saniin gaafa san heerume suni yoo huccuu isaa miiceewu kiisha keessaa shittoo mudawwara. Kiisha keessaa dooraala maallaqni akka keessaa ba'a. Kun taksii takkumaa keessaa yaa. Hayi kun namitti iyyuu nyaatee fixeen argitu namitti nu akka jirtu gaafa gibbii kana seenu namitti arba geetti siin jedha akkana jira nyaatu maal isaa hoolaa fakkaata. Kun namitti iyyuu nyaatee fixee solloqaan akka jiru argitu. Kun ta'anii miti dhaabbatanii yoo miiccan huccuun waan xuriin irraa gadhiisu. Duraa san jechuudha namittiin jechuudha yoo xiqqaate birrii meeqa kiisa isaaniiti guuraa oola akkanatti kiisa ijoollee kiisa isaaniiti. Kun argitu akka jiru rabbi hedhiiti. Luka isaa laalimee akka jiru rabbi hedhiiti. Wanti harki nuti naqaqallatee bara osuma huccuu miiccuu irraan bos. Haadha sanbatee. Ay, huccuun miiccuu. Surree san keessaa wayi birrii wayii agarte bakka itti buuse dhabe. Jammare kaa qanyisaa jira qanyisaan jammare. Ambara yoo waa fagoo deema sila hamtuunni mana kiyyaasii birrii takka wayii agarte jechi keessa. Akka nama maallaqa qabu guyyaa bar. Silaa koo Wanta kan qabu barreessaa. Birrii takka wayii argee qanyu. Waan ofii. Mee gabbayi. Haadha qilishoo. Gabbayi Haadha qilishoo. gabbayi akka nama dalagi gabbayi. Hin dhagaa. Haadha qilishoo jaakkeeta sanoo dhiitee. Jaakkeetaan niin barbaade siin jee sun. Jaaketta saamunatu hanqate kaa saamunaa firee takka bichaa bittee dhufte sunuyyuu qurraachi dheengadda haftee miicceetiin jedhe. Jaakkeeta sanii natti irra importantii qorri dhufe qorri na dhawaa jaakkeeta san dhiqi sitti himne maali? Qooyi maali ati maali wanni ati dhiqaa Gaafa jirtu? duraa gaafa dinnichaa bittanii galtanii suniin jira kaa jaakettaa san uffattanii. No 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 uffata kanneen ani fadhu naa dhiqin siin jee kanneen ani fadhu namaa naan dhiinne maaliif saamunaaf waa hunda qisaastaa? Namaa geessitaa qooyi? Moo jaarsa biraa qabdaa ka dhiituuf? Naa dhiqi amma dafii jaakkeeta san barbaada. Kana hunda dhiitee si harkaa ganna qabu haala. Daf. Anti yaafuuna dhukkubaa jira bar mataa lamaan jira bar ilmoo gara baadhee uffata miiccu jira maal jechuudha Si qofaa kun sirraan biqilte kunoo Haadha sanbatee. akkasuma godha. Maal Si sirraan qofaa. biqilte jechuun maali? Haadha sanbatee. Mee cal cal jee mee naame. Ooy. Uffata akkana hin miiccite moo hooqaan akkanatti horiitu nyaate qooyi akkanatti micciirame kun. Haa inni miiccee bar saamunaan takka manatti nafne oomoon manatti nafne laargoon manatti nafne kilorooksii manatti nafne xuriin irraa bahuu didde wayii miicuu miicce harki na itee bar. Maali duubna aarii itti qabda moo horii afaanii fuute moo haaruu nyaachiste akkanatti uffanni kee caccabu? Ati qoy shartattee taphattaa duubaan barra hin jiru bararra uqaan tuqamte uramte udduun duubaan. Ani kan jiru garuu haadha qilishoo uffata kanaati gisee dhiitu bishaanumaan dhiitaame. Ficcaan horii jaabar uffanni gisee ati dhiitu. Maal Saamunaa ati bittee dhufteeni kan saamunaa ati bitteen dhufteen tu faayidaa hin qabne mana tutti fincaane seetama maal inni saamunaa ati bitteen dhufteen tu sani bar Ficcaan harree ficcaan harree jaa naqaanfachiifte jimmata amma akkam godhee masgiidaan dhaqa amma waan hin kana mudawwara. Saamunaa ati bittu tu saamunaa faayidaa hin qabne. Maallaqa sikkannee oomoo bareedduu biti siin hin jenne eessa geessite maallaqaan sikkan? Haadha sanbatee. Ooy haadha qilishoo. Yaa haadha sanbatee gubadhe yaa na gubee namichi kun anummaa na tata qile mataan irraa ol ka'ee coloqqiyyo ijoollee kana guddisu haare'iin tanallee ofii fudhatu. Harree wadala tokkicha Haadha qilishoo kophee sanillee mee waan godhu horofa qabdi kophee sanillee waan irraa godhu. Abbaa qilishoo. Abbaa qilishoo. Abbaa sanbatee. Akka masgiida deemnu jaaketta san si miiccanii silaa surreen. Maal naa miicananii gaafa ol ijeen gajjatti gaafa gajjeen ol jetti jaakkeeta amma namni gisee taaziyaadhaan dhaquu naa miicee amma akkamitti kanaan masgiida dhaqa. Keerii maal dalagatte masgiida deemta keerii maal dalagatte nama mana keessatti jaartitti keerii. Galakkafte ganamaan ganamaan likkiftii siida jala keessa du'a ibaadaa tamii narraa qeebalamaa. Maal akka sanii booda kiyya akka surreen kiyya akka nama horii afaan keettee afaanii horii fuudhee duubni gincitaa kunoo waan masgiidaan deemu. Surreen tokko qabdaa. Abbaa sanbatee. Abbaa Sanbatee nuti akkanan dhaqqabannu ni fuuna ni fuuna bakka. Bakka wanni sun naata. Nu qooyse. Nukko. Deemi fuudhi akka tiyya si jala bulta yoo argite hin argita deemi fuudhi bada Nu qooyse. Abbaa Sanbatee uma. Deemnee deemnee masgiidan deemnu haa dhabnu. Osoo inni hin deemin Uffata masgiidaan deemnu gara waan hortuutan mara nu jira moo uffata kunoo bakka marti uraa surree kiyya irra Akkami namni akkami kanaan hiriyaa teenyaan wal qixxaannee deemna. Maqaaf jaartii ni qabna nutis mana keessaa. Gisee ganamaa galgala akkanumatti uffata keenya akkana godhan akkami jiruun tun ibsaa. Jiruu akkam jiraachuu deemna. What kind of life we going to live? Namicha paastaa kana. Guys, abaaboo 23 guutaa. Ililli. Maal fuudhe sadii hin Guys, dandeenye. wal gargaara. Dhugaa rabbii wal gargaara. Jeessanii bari. Faamilii abaaboo 23 guutaa isin isin salacha'u qaxxaamuun kenna kun namnummaan garaa naaf hin jiru Nama akka. si dhuftan jaarfatii bira dhaqaa guutaa let's go. Warri na bira guutanillee ibsaa bira dhaqaa. Please. Namnummaan garaa nuu rifatu hin Warri na jiru. bira guutan ibsaa bira dhaqaa. Dafa dafa dafa. Takkalli waa xiqqoo qabnaa abaaboo 12 qofaan nurraa fi abaaboo 10. 10 qofa nu fees. Durre. 12 nu wannu Kuma. akkamitti. Welcome brother. Maal. Aboo ilillii 10 nu wanna. Wayne wayne. Maal taatan yaa? Durreen kee hudduu Shan qofaaf sakandii dummee isin dura haadhuun toorra. Guys, tap. Wayne maaki. Ilillii 4 dhabaaf Ilillii guutuu kaansii. kan akka jiran sadi. Ee badii waan badii. Namichatu isin kofalchiisaa reeka jarri illee waan gootu laaltanii nu qaxxaasisaa. Nutis ni adamnaa nu adabi nu nu muusaa malee. Kuma. Kam nagaa qaba. Baddeera. Manya. Faamilii dabiliidha. Dabali dabaliidha guys. Isaan Isin hudduu deeme? Amma dabaliidha bar. Isin isin hudduu deeme? Ee baloo. Kadee. Samutiyaa. Thank you so much. Galatuma wal qarqara amma amma dabamu. Kuma maal talee dhaqoo atas teettee. Samutiyaa thank you. Qixaatii tokkoffaa. Ee. Qixaatii tokkoffaa. Konfidensii. Nu hin qamaanaa isin mana gubbaan rakkattan balbala gubbaan rakkattan nu hin qamaanaa as teenne. Rakkattan jechuun akkam. Very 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 good. Balbala gubbaan rakkattanii nu jala kana teenne qamaana. Akkas. Maal jechuudha? Yoom nu ashannaftan dura yoom nu ashannaftan dura. Qixaatii sadaffaadha. Nu hin ciciifna. Kushiina deemtanii shunkurtii muurtanii nyaata qoqopheessitan. Nyaata qopheessitan. Balbala tam qorra. Maal jetteen tala baadiyyaa ara sheemidha please. Come down. Dhageesse? Tuuziyye. Faamilii isin abdadhee akkas jedhaara wal gargaara warri mana kiyyaa hin jiru bar namni. Tuuzii. Kuma dhugaati bannaati kuma dhugaati. I think እንዴት ነው ኩማ የእውነት ጉማ አይደለም አገባት ጉማ ኩማ dhugaati. Astaan Taayimiin nurraa eegaa taayimiingii. Intala baadiyyaatti uummanni itti ka'u jira jedhe. Dhuftee afaan Ingilizii abuu ta'e ishii. Dhufteefi ibsaa naaf dhiiseetti garafaa jira. Wallaahi.